وطنا هنا بكجت فنيتينا جيني كنيا خنجالاتي في خبجة أو في اللرة إسن هذا Orang tua amanti selama meratin Eid Mubarak sini jenna, ia yang ideal betul. Berakum malam afi Quran ni, magala awadai targam nejra, nolin turtia kata istani gamaman, itu nak fikir. Ayana ideal fatir karena sebab ia fatiran, nyata hadat dah kopi ia fatiran, firul tani mau tabati kau pelanda walam tani ia fatiran. Bagai gamat dani, bagai tini singgi sini jenna, magala awadai jenra, magala sini kabiti. Magala ajaib du, magala halkanif du yang saya dapat yang bekam ni kesejar. Awalnya itu cuma silahu, magala adu nipin am, hingga cura dan tanya aku mak arka jutan kata tiga. Awalnya malu jahatkan silahu, ayah kesejar dia melalui wahid dua halala jiru, karena maafi galgalan kabdu. Eh, karena maafi galgalan kabdu saati warabi aman tu waraba jiru kena rati, nano saati sadifi walakara galgalan kesaati. Angga amat guia jalkabe amma ona tuju mau jecajru. Namu hundu gafaka tu argita dandi nak ketik butu dah. Mani hoji hundu banada. Awalai magala ding man magala raji wait. Ajai we cura nutin mo halkan kana dia mat mo bulla ekajra dah. Waktu tak kena sochi magala kana kaya sajru. Wan tak tak kahai le sila drag kena bi. Eh hamdi sila atikam bertemali ache gafa jirtu. Niraftami. Awalai rafuninjur. Awalai rafuninjur halkan iku ya walitte zahoji. Eh saati kana timatin. Karena nabi ti jani daya masa ni erga cuni dan dahu, sebab misal gaban, yokan, baki dal dalak gundun disa banawan teh baca. Eh, hai lega, nuti hangan rasa ini jera, tahap temu dah waktu tak kena, magala kaya sedap diemne, mal tu jera jenne, adeo basneo. Eh, karena hunda baka toko toko diemne, baka dal dalak uji wal kabat ujin, diemne sih negar sisna, gedu gedu tigaru, kesumani kabanna. Kesemuan ke nyamu nama arti ti. Yero durato ko sena arti keseti gehen kapature. Boda namil kau di de. Aci boda garu arti nahar kambu ne nahar kajerti mena dagaya kanjerus jira. Arti dani sini dabal la dawatone ke nyamu kajertani ti ayani ayana garis sini fatau sini jenna. Jale bulti re targamna jale bulti. Yero garis sini fatau. Eh hortosto thaman ta selamat ini mo baga gesani jenne jira nual intora. Baga gesani, mati. Ayana hoga parahara, baga gesani. Ayana hoga parahara, baga gesani. Ane fual cekda udin jama, magala udai rai. Ane serba barinu ma baraja utakon isin afira itu. Barinu ma bara, barinu fuldura, bari bara calu. Dema dema dema. Dema dufe arra, dema dema dema, dema dufe arra. Bara faritole, birram bari ibsu. Kamba hasin sati, walabu malabsu. Waro gabru mada nurra maru gadda. Ya madde gamma chuburu kasirra madda. Bara bara oli. Uni khay gudda gudda, bara bara oli. Ulfi ni khay gudda, akadi madamu organ kawira. Namu bakajiru, bae funyanra. Dambom ni sagari gadam bara. Bakajiru hane wal barbadu jira. Bara bara oli, ulfi ni ke guda, baka jiru khani wal barbadu jirra. Bara bara oli, ulfi ni ke guda. Bada gesani, bada gesani, mati gesani. Ayana hoga, bara hara, bada gesani, ayana hoga, bara hara, bada gesani. Aya, nagajir tani. Akam walten, akam walten jawa ni silam mahal kali. Akam walten ni mama, akam jawa. Akam walten jawa. Nama bulan jiran mama lembu tadi sham tevi. Eh, akam sah sahri tak akam walten jadi singgah kan nara. Me ni apa sahna? Me kamu si. Tiada mahu beri dapatan. Akan minggu berkurang sih. Macam tiada tiada minggu berkurang. Tiada tiada minggu berkurang. Beri danis kilo danis jer. Tole. Mati. Mangono.
Mereka kasih yang kabo. Komali. Mereka amma sahati mereka gurugurkan kan? Yo gurugurmu bateo. Amu mah ya, ya nabar. Yo kuliah sih, niat maya. Angga sah kami turam ini nama nam. Tuhan malu kain angka sah turan. Ini turan ini. Nagi sani amma wadai. Tuhan dua deh jenisnya. Angka turan kerja nama turan dah beben kami. Mal latis ka yo di dekat dekat kita. Namu kuno turan dah beben magalan bintang ratus kelaya. Kasoman kami. Soman. Gawa soman entai no. Ay sah tur turugal leu ka. Gawa soman entai mo. Eh ka. Soman apa mana? Soman apa nama ini turan? Eh kasani sama terai bani mi. Sani mana turugal leu ka sah. Boleh ga? Mereka anggun ukur ukur ka? Ah, mereka ukur ukur ni. Amma siri rambe ka ukur ukur, amma siri tak kiti tu. Aka kerja ukur ni. Tak kamu? Ah ah. Aka sih. Aha. Apur? Eh. Eh bangga bu? Eh bangga bu. Shani bu? Shani bu. Eh rambu sa ka bapak magalan? Ya bapak. Rambu sa. Anak apa? Bapak dah jelas semua. Ah ya. Amba zai manjat tu, budha manjat tu, ikka uno. Aku majuran itu magala kaya sedewa majuran. Hai lekka garpu panat dia cuda. Ayo, nami dandalu jatama, om kucu jatama, wanya tamu jatama. Sukeni le bana. Baku mafet ada ina jat cua budai kaya sedi. Nami rafem bulhalkan kara siri dati hujat chati bula. Amba ora bakajuran alat abdu akam kana kaya sedjuran ini. Ya, boh main ni sa. Malu jatama sahdi ganat. Amo, akak magala kanak penting apa mana dengan jima jalan na? Jima? Eh, ni akak mau tak jima? Jima mo? Eh, jima ni na? Ni, ucale jima? Ucale jima? Eh, eh. Sambil tu, kata kesiti ni jalan na, zatana durangan, zatana jalan ini tu. Zami ker raf tamat? Amo? Eh, ambak agul jima raf amo semua nawan teh jiru? Eh. Bakal kan dalam. Alkan kan ada. Ati alkan angka sah mereka turut. Angka sah segali ini turut bapa. Angka segali magala kan saya cut. Eh. Ajar. Wari si tinorian tu sah? Eh. Wari kini tinorian ni? Tinorian. Malah wan dalam dalam ini tinorian. Wari ni magala makan apa sih jiran sih? Eh, isan sih semua kan sih dalam. Angka sih kah? Eh. Ayah, kagak tahu ni? Ayah. Berfaham tu sih? Berfaham dah sih. Ayah. Aile. Pada abin nomor kamu? Akan dikasih cawiar di dere. Nenala. Mana tu wajib ramai? Anak tu wajib ru. Anak tu wajib ram. Anak ini leh tau undang bermuja sih. Anak tu wajib ru. Anak tu wajib ram. Mana masuk kita? Mau yang di ni siri si tuan. Aha. Siri si tuan. Aha. Kurjo anda Devi. Siri fana ilah nomor tak? Aha. Kurjo ada mana nomor tak? Aha. Kurjo fana ada. Aha. Kurjo ada mana nomor tak? Mana? Kabanafa. Kabanafa, kanafa, bayu terus terus mana? Akak melayu lena, nabi tamu. Jalan tu mak. Ulfa dah sih nak. Akak itu. Aiyah. Magalan jimatis, akak nak awi tu dah? Jimat kapan tu makam? Akak ni tekanik amata. Hai leh, akam leh. Oh, cuma nak kasih. Ada gak, ada lah, ada lah. Gurugur, mau gak dah? Kesatu, kesatu, mada kali. Mau gak dah? Akan, karar, akan jiba karar. Mal jima, amdia, amdia, akapori, akap. Mana yang bergerak sih? Hai, hai. Amma pun mek ayat sudah. Kasih mek. Santan. Nama kasih ini. Ha. Iti dah tahu. Rakan rumah kerisi susu balik. Unfat. Ayah nak garis si fat. Hamdi. Iga mana del delas nak ni? Bukan daging gua kapna. Eh sen nak ni. Awal dah ke sedemni wahum dalal le, nama damau, nama cerak, nama tetapat. Adun lihat ye, nama ni ni, nama ni isni tu jira, nama ni isni tu jira. No guma, hai. Nama jebat jira, ega asarra, magalun ni kanis barum sani barat jenny abdul. Nama alif sini, kabeinya jima dua meti kabeik. Eh kabeinya jima ra, rusak apa meti? Hujan gara-gara tikas ke satu hujat, sama nak lal le tu ya cura. Gara wafi gelgal aku hujat ni ya cura. Zaan isarra kan zaat ikar. Malifi dibenta hudani hujatan. Kuni mo warri gerar len irak oda pura cura kapa muda no bereda wan teh jaca. Ega hiuman jifacung garida hiuman fokusada hiuman akasida ramagaru.
yoo akkatti hojjette malee hin ta'u immoo beeki. Abbaan fardaa ni boona, wanni boonuu hojiidha, carraaqqata jabeessi. Namni hojjetu muka ulee sibiilaati, namni carraaqqatu dhiira jaami. Looni walaloo dogongoree hin beeku garuu walli isaan kan akkas jee. Kanaafuu waan bareedaadha. Muuxannoo kanammoo namoonni kaanillee irraa fudhachuu dhaqabani. Wanti baay'ee taajjabe keessa maal taajjabde naan jedhe? As kennime. Maal seetee daa'imman ijoolleen xixiqqaan kan hin rafin. Kan hojii baran kan gara fuulduraattu hojii hojjetan sii galee kan guddaallee ishi guddaadha beekaa hojjeta haa hojjetu. Kan xixiqqaa jalaa hirriba osoo rafiin baru hojii baru baay'ee ajaa'iba naaf. Galiidhaan harkadha jeeti taboruu isaati yaada daa'imni kana guddate hoo boru eessa gahaa za'a 24 keessa za'a 8 qofa rafaa waan juusan hojiirra oolchanii jechuudha. Isuma iyyuu ni guutatteetti za'a 8 sana guutuu dhiisuu danda'a. Saniin siin jechaa jira. Maaliif yaadadhe yeroo aan ijoollee za'a kanatti. Yaa boo meeqa kun? Kana moo? Kana 20 gurgurta? Achi yoo walii gala hangam gurgurta gaama galaan? Walii gala qarshii kumaaf 500. Hangas gurgurta? Kumaaf 500 guyyaatti ni harkatta. Ni barataa? Ni barataa barumsa. Qaraatii? Qaraatii waa kan qaruu. Hin qaraatu? Jibuma kana deddeebisee gurgurta? Dalagaatti jirti. Dalagaa hanqatan asitti bo'i dalagaadha. Aha koi halkanii fi guyyaa waliin dalee dammoo kami? Halkan hanqa za'a shaniitti. Guyyaa hoo? Guyyaa hanqa za'a afuritti rafaanii. Aha. Sana booda hojiitti gala. Haa jala bultii ayyaana. Ayyaana gaarii siif haa ta'u. Iddoo al-Fatir si haa ta'u eegnee jirra. Eegaa gidduutti dhufee. Keessa keessa garuu maal inni wanti ati taajjabdu keessa sababa kanaatiin barumsa isaanii illee kan hin barannes jiru jechuudha. Qaraatiin akka yennaan ani qara'u hojiima kanaan hojjedha kan jedhu kan kaase. Daldala ni qabamee jira. Qarshii kanaan namni yaa'ee waan juullee kakaasaa jira. Maal inni asirratti xiyyeeffannoo kennuun hin barbaachisa jechuudha. Iid Mubaarak isiniin jenna daawwattoota keenya. تقبل الله منا ومنكم امامو بك دلدله موبايلين اتغرغرمو كيستي ارغمين جراني ولبر اي انس نوردي يوسف ننجل جراتا مغلا وداي تولي عيد مبارك عيد مبارك ولمانو مالي هرمني جرن جرتو كم اي مغلا انتيا مغلا سادي دمي افري وانتاتيف اما انتنا على مفكاتو قنا وجيني دلدله ريرتي يچولو مغلا انتيا وربيه zaamee ka raftaatam? Fagaatuma sa'a shan afur akkanuma rafna jechuudha. Guyyaa keessatti? Malee daldaluma roola galgalaa fi ganama. Namni namuu amman argi keessaati namni inuma carraaqqata. Jireenyisaa, galiinsaa, sochiinsaa, hojiinsaa, bu'aa bahiinsaa, halkan, guyyaa kana mee akkamiin argite akkamiin keessas jirta waan ta'eef mee nutti mee namni haadha haa barume namni OBN ilaalaa jiru. Sababa ayyaana kanaatiin daawwachaa jiru waa'ee awwadaa'e maalaa beekume? Magaalaa awwadaa'e magaalaa sa'a 24tti. Magaalaa karaa adda addaatiin daldalaa fi kunis irraa fayyadamu. Magaalaa miskiinaa fi tijaarinis itti sooramu. Magaalaa gaariidha namaaf mijooytu jeetii yaada. Saniifuu magaalaan teenyaa magaalaa bareedduudha. Amma alaataa amma jirtu kanaan iddoo duraanittillee deebi'uudhaaf carraa bareedaa harkattee jirti. Daldalli sii ka duraan gufuu ta'elleen ammaan tana fooyyeeti deemamaa jiraa jechuudha. Amma bareeda haala bareeda irra jirama. Kabajamtoota daawwattoota keenya ammallee taanaan magaalaa Awwadaa'e keessatti argamna. Hayilee leeyin adda citte. Jimaan baala. Qameetiin laalaa jedha. Qameetiin laalaa. Akka carraa kun kan asitti qaamaa moo miti beeki? Kuni haa ergamu. Ka ergamu. Kun immoo kan asii gurguramu. Haasii gurguramu garaagarummaadha qaba. Akkana miidhagee jala isaa ilaaltee jirta. Akkana miidhageeti tolfamee jechuudha. Halkan kana kana hojjechaa bulan. Ka erganiif. Barbaraa deema kuni. Ka harka koo bitaa irratti argitu kun. Kun immoo hara Jibuutii kana deema. Maarreessaa deema. Hargeessaa deema. Hargeessaas inni dhedheeraa kun laale wal biratti garaagarummaa ni qabdi. Hargeessaa fi barbara. Hargeessaa deema kun dhedheeraadha.
kunimmoo barbara ka deemu immoo gabaabduu dhala. Kun immoo magaalaa Awwadaa keessatti fi naannoo isiitti gurgurama akkuma ooyiruurraa buqqee dhufetti jechuudha. Miidhagina akkasii babbareechan hin qabu jechuudha. Hin qabu kun ooyiruurraa dhufee iddoo kanatti hoomaa jechuu dandeenya raayyaa jechuu dandeenya. Raayyaan akkasittiin sirreessee babbareechee miidhagsee. Garaacheera. Yoo kuftallee bara jimaarra kufta malee yoo gufattee jechuudha. Yoo gufattee. Bakki itti kuftu hin jirtu maalif bitaa mirgaan jimaadhaan marsamnee jirra. Egaa Awwadaa haala kanaan mallaqa guddaa kan galchisuu dandeessudha. Amman dura dhageenyee turre kana yaadatte taanaan. Sirriidha. Karoora magaalaa Awwadaatiin galiin guddaan akka galuu danda'u miiliyoona 43 kan isaan qabatan bara 2010tti. Egaa ilaali egaa hangam jabaa akka ta'e miiliyoona. 43 waggaa tokko keessatti sassaabuudhaaf karoorri akka galii magaalaa Awwadaatti kan qabu. Kun egaa karoora akkaan guddaati. Akkanumatti mitimmoo za'a 24 hojjetameeti. Za'a 24 hojjetameeti. Takkasiiti gaa sirraa kaayee silaa wayii qabaata. Egaa akkasiiti kabajamtoota daawwattoota keenya isinoo nu hordofaa jirtani silaa magaalaa Awwadaa keessatti hirribni hin jiru yennee jirra. Hirribni hin jiru gaaxiqqoo ani hirribna qaba. Dadhabde. Mo akkam. Kana jalqabnaa za'aatii dami afran taateeti sirraa lafa kaayeeti kara biraa yaa'u sirraa. Asirraa wanti guddaan hubatamuu qabu maalinni qabeenyi kun. Qabeenya nu balleessu moo qabeenya nu misoomsuudha kan ta'uu qabu kan jedhu sun baay'ee ilaalamuu qabu. Xiyyeeffannaa. Asumatti itti fayyadamna taanaan asumatti dargaggoonni keenya ittiin garmalee fayyadamu taanaan akkam taana. Maddi galii guddaan akkanatti argamaa jiru kun kara kanaan ni hafaa jechuudha. Ni hafa tokko ni hafa lammaffaa sammuu dargaggoota keetii fayyadamuu irratti rakkoo sitti uumuu danda'a. Kanaaf maalinni daldaltoonni kun irra jireessaan konkolaataadhaan gara magaalota kaanii gara. Ekspoortii yookaan immoo sadarkaa addunyaatti erguu irratti kan isaan argamanii. Sirri. Erguudhaan fayyadamuu ni dandeenya waan nu fayyaduu fi waan itti fayyadamuu dandeenyu bitachuu ni dandeenya jechuudha. Akkasitti akka garaan qalbii itti hannuun barbaachisaadha waan juukaasuu fi haayileeni. Bareedaadha gaammas taanaan kabajamtoota hordoftoota keenya hordoftoota amantaa islaamaatiin baga geessanii jechaati kara biraatti deemna nu faana tura. Iddi Mubaarak isin hin jenne. Tole maqaan kiyya Abdul Waasii Abdurrahmaan hin jaama. Itti gaafatamaa abbaa taayitaa galii bulchiinsa magaalaa Awwadaa. Magaalaan Awwadaa kan beekamtu sochii daldala jimaatiini. Akkuma agartan kanaa sochii daldala jimaa kanaa wajjin wal qabate jimaan naannoo kanarraa iddoo adda addaatti magaalaa kana seena. Haaluma kanaan magaalaa kanatti tolfamee asirraa kan ba'u. Kanaaf Jiddu Golaan guyyaatti jimaan kiiloogiraama 200 ol magaalaa kana seenee kan ba'u ta'uu isaati. Jimaan asitti tolfamee onna jiru kun aga ekspoortii ta'utti deema. Asiin aga argeessaan ni deema. Garaanis gara Jabuutiittis kan deemu ta'usaati. Galii jimaa kanaa wajjin qabatee guyyaatti yoo xiqqaate qarshii 200,000 ol kan galu ta'usaati. Waggatti akka olii galaatti amma sochii raawwii bara kanaa kan bara 2010 kan laallu yoo ta'e haga ammaatti birrii naannoo miliyoona 37 sassaabnee jira. Karoorri keenya naannoo birrii miliyoona 43 sassaabuudhaaf kan deemaa jiru ta'uu isaati. Adeemsi amma deemaa jiru kanaan karoora qabannee galmaan ga'uu dandeenya. Maaliif sochii kanaa wajjin wal qabatee akkuma agartan sochiin daldala jimaadhaa kan magaalaa keessaa bittinnaa dhaallisaa. Kanaaf waan kana rakkoo kan sassaabbii galii wajjin wal qabatee rakkoo naannoo kanatti jiru furuudhaaf iddoo buufata lama qopheessine bifa keellaatiin jechuudha. Jimaan hogguu asitti tolfamee bahe iddoo ba'iinsaa fi seensa magaalaa irratti achitti qaraxamee kan dabru ta'uusaa. Kanaaf haala saniin galiin irraa sassaabamaa kan jiru ta'uusaati. Magaalaan waggaatti hangam irraa argata naannoo Oromiyaa Federaalli. Akka magaalaa bulchiinsa magaalaa Awwadaatti yoo xiqqaate waggaatti naannoo birrii miliyoona 43 akkana ni argan. Kun jimaan kun ammaas ekspoortii ta'a. Ekspoortii hogguu ta'us akka mootummaa federaalaattis gumruka irratti qaraxameeti kan dabru sharafa biyya alaallee argamsiisaa jira jechuudha. Kanaaf mootummaa federaalaafis galii guddaadha kan argamsiisaa jiru ta'uusaati. Wanti isaa yaa'u doolaaraan kan kafalamu kiiloo takkatti yoo xiqqaate doolaara 6-7 kan gumruka irratti kafalanii deemanii
kanaf tilmaama kanaan u gulaallo galiyo laada kan argatan jechu mootummaan naannoo oromiyaa jalqabate takka mootummaan naannoo oromiyaa galii asitti sassaabuu jalqabate akka bulchiinsa magaalaatti galii sassaabamurra misooma magaalatti kanaatiif kan oolaa jiru ta'uu isaati kanaaf jalqabate galiin amma sadarkaa gumrukaatti sassaabamoo jalqabate taaksii viizoolliin jaamee jiru jira mootummaan federaalaa sassaabe kan naannoodhaaf raabsu jechuudha achirratti garuu hanqinni tokko tokko jira kanaaf akka mootummaattis dhimmi kun xiyyeeffannaa barbaade maaliif pootenshaaliin oomishni naannoo kanaa fi magaalaa kanaa baay'eensaa jimaadha pootenshaaliin guddaan galiin irraa argamus jimaa waan ta'eef asirratti xiyyeeffannaa mootummaallee kan barbaadu ta'uu isaati. Kan naannootti dhangalaasuu ijoo qabate rakkoo jira maali akka federaalaatti wanti sassaabame san sirriitti wiizoolliin ta'ee mootummaa naannootiif dhangala'uu qaba ture garuu adeemsa raawwii irratti hanqinoonni adda addaa waan turaniif wanti kun fuuldura irratti xiyyeeffatame waan hojjetamuu qabu ta'uu isaati. Maqaan kiyya Kadir Abdullaan naan jedhama hojjetaa jimaati hojjetaa jimaati jimaan baadiyyaa irraa. Gizee konkolaataan deemee nuti dhufe ammaallee buusee asitti lakkaawamee amiira qabnaa amiirri jimaa san nuuf adda baasee sadarkaa inni qabutti jimaa kana akkanatti tolchinee naxalaa fi marduufa akkanatti tolchinee ilaa kiilootti biyya alaa deema asirraa jimaan hargeessa buroo barbaraa laawa caalee kana hunda ni deema jechuudha yabuutis ni deema asirraa haala kanatti dalagamee deema akkanatti tolchinee. Kunamma buroo barbaraa argeessa deema akkanatti eega dalagame booda. Karaa dheeraa akka hin banne akkitti tolfamu akkana rugsaa godhama walii gaditti akkana godhama bishaanii itti godhama eega sadarkaa inni jiruun gaa lakkoofsaanii hangatti abbeejamu boonoodhaan hirameeti lakkoofsa dooniyaa hanganaas hangana keessa kaa'a dooniyaa hanganaas hangana keessa kaa'aadhaan. Godhamee bishaan itti godhamee caffeen itti godhamtee hidhamee hodhamee deema akkasitti. Amdee nagaa bulte. Maaliif nagee bularee silaa kalee galgala akkasitti awwadaa keessa zaadii dhabee afur hojjetan jedhee daddeemaa bulle eessa rafeetiin nagee an bulteeraan jettee dabarafee gaafatanii. Egaa awwadaa nagaan bultee jirti atis nagaan bultee deddeemullee baay'istee hirribni sitti jirti ammasii. Ammallee taanaan jechuudha. Warri awwadaa zaadii dhabee afur hojjetaa anilleen taanaan kaayoo zaadii dhabee afur haasoo inni jeetiin barsiinaa so'aa jira. Egaa daawwattoota keenya ayyaana Iidaalfaxir sababeeffachuudhaan magaalaa awwadaa itti argamna godina Harargee Bahaatti. Sababa kanaan egaa jala bultii irratti qophii kana isin biraan qaqqabsiisaa jirra. Wanti raajeffanne kaleessa galgala irratti kan daawwachaa turre irra deemnee kan gaafachaa turre kaan kaan hojii isaanii yeroo isaan cimanii hojjetan asitti gaafa aduun dhiitu hojiin ni jalqabama malee rafuun hin jirtu. Rafuun hin jirtu hirriibni hin jiru hojiin ganamaa fi galgala addan filatu kalee galgala halkan walakkaa deemaatuma bulle magaalaa kana keessa ammallee taanaan jechuudha daawwattoota keenya akka laalaa jirtanitti haraf hin jiru hundinuu awwataa keessa ganamaa fi galgalli takkoo jechuudha. Egaa galgala silaa ni rafanii jettee yaaddaame amma galgala hojjechaa turanii. Galgala hojjetanii wal jijjiiranii. Silaa sa'aa kana namni ni rafa jedhamee deegama ammas magaalaan awwataa akkuma ho'itetti jirti. Guyyaa kanas ho'ituudha galgalas ho'ituudha magaalaa sa'aa 24 keessa ho'ituu taate nama ho'aa ta'e nama hojjetu nama cimee hojjetuudha namni baay'ee kan mul'atu kun baay'ee kan hin baramnedha. Sirriidha. Dinqisiifannaa ayyaanni Iidaalfaxir ayyaana gaarii isiniif haa ta'u isiniin jenna wanta taajjabne garuu akaasu. Wanta ajjabne gaasilaa awwadaa beekee keessattuu jechuudha maddi galiisii guddaan jimaarraa. Dhugaa. Jimaa kanammoo qonnaan bultootaa fida wanta ajjabne keessaa qonnaan bultoonni hangam takka fayyadamoodhaa silaa awwadaa qarshii guddaarraa harkatti waan juutan kan hin kaasuu barbaada. Wanti nuti taajjabne qonnaan bulaan hanga fayyadamuu qabu silaa fayyadamuu kan qabu hin fayyadamne kan jedhudha namni kan yaada baay'ee kaasaati ture bakka garaagaraatti gaafannee turre kan kaameeraa keenya waraabnellee baay'ee. Kanarraa gaafa kaanu qonnaan bulaan fayyadamaa miti kanaaf qonnaan bulaan immoo yoo hin jiraanne jimaanis hin jiru taanaan awwadaa qorrituu taati kanneen biroos akkasuma kanaaf qonnaan bulaan irra jireessaan haa fayyadamu
kanarratti namuu qaamoleen hojjechuu qaban akka hojjetaniif dhaamsa dabarsina. Asumaanis immoo wanti taajjabne hammi arginu kun dargaggoonni ni hojjetu hojii. Jabaatanii halkanis guyyaas ni hojjetu. Garuu qusannaarra rakkoo qabanii birrii waliin kaawwatanii barumsattis hin deemanii kan jedhu immoo komii biraatu kaa'aa jira. Hammaaranis hammaatanis numa dhumaata hawwataayi keessatti irra caalatti jechuudha. Baali ni hojjatta wanni qusattu akkasitti wanta jiru hojjatte akka harkattutti akkasuma baastaa jechuudha. Garuu qusannaan ol kaayan ol kaatanii fuudhanii baanan saniiti. Kanarratti illee itti yaaduun dargaggoonni sirriidhaatti waan itti yaaduu qabanii waan jiruufi. Biiroon barnoota Oromiyaa kanarratti garmalee hojjechuu qaba. Bakka biizinasiin haala akkasittiin hojjetamuu danda'u kanarratti ijoolleen haala kanaan jiran kun barumsa isaanii yoo barachuu baatan egeree isaaniifis baay'ee rakkisaa waan ta'uu danda'uuf jechaadha. Barumsas biizinasis wal cinaa deemsisuu akkaataa ittiin danda'amu. Mallaqa argatan immoo akkaataa ittiin kaawwatanii waa ittiin fooyyeffachuu danda'an irratti hubannoo kennuufiin baay'ee murteessaadha jennee waan taajjabne keessaa isin biraan qaqqabsiisaa jirra. Gama biraatiin hawwadaa irraa Oromiyaan maal fayyadamti kan jedhu immoo gaaffiin jira. Dhugaadha. Hawwadaa irraa magaalaan hawwadaa ni fayyadamti. Akkasumas naannoon Oromiyaa ni fayyadama. Mootummaan federaalaas faayidaa gosa gosa mataa isaaniitti qabu. Kanas nu kaasanii turanii. Kanaaf magaalumti kun magaalaan hawwadaa fakkeenyuma kaasuudhaafi gara miiliyoona 37 bara kana bara 2010 galcheera Jimaarra. Qarshii tabaatii miti jechuudha. Hundumaan tana maalifi hundumti kan argamu baddi galii isaa Jimaarraa jechuudha. Kanarraa immoo qarshiin isaa akkaan guddaadha. Akkaan guddaadha. Egaa haala kanaatiin kan qooddatan ta'uu isaati kan kaasanii egaa daawwattoonni keenya bakka jirtanitti ayyaana gaarii isiniifaa ta'u jala bultii irratti argamna. Egaa boorummoo waltajjii isa guddaa irratti magaalaa hawwadaayit kan qophaa'e irratti immoo isa irrattis akkasuma uummata hawwadaayi waliin ni bashannanaa ni taphannaa ayyaanni ni daalfatirra ayyaana gaarii isiniifaa ta'u Iid Mubaarak kennaan. Iid Mubaarak warreen televizyiiniidhaan nu daawwataa jirtanii fi warreen reediyoodhaan nu dhaggeeffachaa jirtaniin hordoftoota amantaa islaamaatiin baga geessan Iid Mubaarak jenna.